Tolega hordoftootaa fi jaalattoota maatii chaanelii keenyaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu nageenyi badhaadhaa isiniin jecha egaan yeroo darbe accounting for corporation kan jedhu waliin eegallee turre jechuudha. Paartii waanii keessatti waan baay'ee ilaalle corporationii gosa yookiis foormii biizinesii kaan irraa maaltu adda godha akkamitti akka rikeerdi goonu yeroo sheeriin ishuu godhamu yookiis yeroo gurguramu authorized share maal akka ta'e illee waliin kaasnee ilaallee turre jechuudha. Egaa kutaa lammaffaa kana keessatti immoo paartiiwwan hafanii waliin ilaallaa jechuudha. Innis maalirraa kaaneeti accounting for treasury share kan jedhu irraa kaaneeti paartii kana ni xumurra jechuudha chapterii kana. So maatii chaanelii keenyaa kan hin taane subscribe bakka jedhu maatii chaanelii keenyaa ta'anu jajjabeessaa akkasuma hiriyoota keessaniif sheerii godhaa isiniin jenna. Egaa barnoonni keenya itti fufaa yoo kana fixee haganaaf danda'ame financial management fi cost isiniif qabadhee dhufuu yaada jechuudha. Sinis maarree hiriyoota keessaniif sheerii gootanii wal jajjabeessuun gaariidha jedhee yaada. Mee kallattumaan gara mata duree keenyaa irratti ceenu innis kan jalqabaa jechuudha. Accounting for treasury share jedha. Treasury share maal akka ta'e irraa kaanee ilaalaa deemna jechuudha. So treasury shares are a corporation's own share that has reacquired from shareholders but not retired jedha. Kamidha gabaamatti maali yeroo duraasanii kaas authorized share jira, issued share jira, outstanding share jira, treasury share jira jechuudha. Isaan kana beekuun sin barbaachisaa jechuudha. Mee tokko tokkoon warra kana siniif hiiku. Authorized share jechuuni maximum amount kaampaaniin sun maal gochuu danda'u issue gochuu danda'u yookiis gurguruu danda'u seeraan kan eeyyamameefi jechuudha. Maximum amount gurguruuf qaama mootummaatiin kan eeyyamameefi jechuudha. Authorized share jechuun maximum amount kaampaaniin sun issue gochuu danda'udha. Authorized share jechuun so kanadha. Issued share jechuun immoo sheerii gurgurame jechuudha. Gurgurame gaafa jennu egaa issued sharein kuni outstanding share fi maal qabata jechuudha. Treasury shareidha kan inni qabatu jechuudha. Issued share jechuun gurgurame ka'e treasury share fi outstanding share qaba isiniin jedheera. Kana keessaa gaamma issued share kana keessaa outstanding share jira, treasury share jira. Treasury share jechuun already gurguree issue godhee ka'ee deebisee kan bitedha kaampaaniin sun jechuudha. Deebisee shareholderoota sanarraa kan inni bitee farkaa qabu sana jechuudha. Outstanding share jechuun immoo issuedidha ammayyuu shareholderoota harka jira kan jiru sanadha jechuudha. Outstanding share kan jennu fakkeenyaaf akkasaa jennu kaampaaniin XYZ jedhamu tokko authorized share 100 qabaa jennee haa fudhannu fakkeenya. Haga 100tti issue gochuu danda'a kan eeyyamameef jechuudha. 100tu issue akka godhamuuf eeyyamame authorized share. Sana keessaa 50 share yookiin aksiyoona 50 maal godhe issue godhe yaa jennu. Issued share jechuudha. Kan inni gurgure jechuudha. Kana keessaa gurguree meeqa deebisee bitee haa jennu waan gurgure sana keessaa 3,000 bitee haa jennu deebisee jechuudha. Isheen inni bite kuni deebisee shareholderootatti gurguree ka'e 50 issue godheera jenne kan inni deebisee bite kun 3,000 kun maal jedhamti? Treasury share jedhamti. Egaa amma shareholderoota harkatti kan hafe hagam jechuudha? 47,000 jechuudha. Shareholderoota harka kan jiru aksiyoona meeqa jechuudha? 47,000 harkatti hafe jechuudha. Kanaaf isheen harkatti hafte kun outstanding share jedhamti. 3,000 inni shareholderoota irraa deebisee bite kun yookaas reacquire godhe suni maal jedhamti jechuudha? Treasury share jedhamti jechuudha. 50 issue ta'e authorized 100 inni difference isaanii akkanatti beekuu qabdu jechuudha. Yeroo treasury share jennu reacquire godheera garuu retiring goone jechuudha. Deebiseen gurgurre yoo ta'e duuba treasury share kan jettan jechuudha. Not retired share jettu kana hin dagatinaa jechuudha. So treasury sharein kana erga jenne maaliif immoo treasury share issue godhaa kan jedhus immoo
ilaaluun nu barbaachisa. Kaayyoon isaa parpasiin nitti treejerii sheerii kana reacquire godhu maaliif sheerii mataasaa jechuudha kaampaaniin deebisee reacquire godha isa jedhuuf sababoota garaa garaatu jira. Innis to reissue the shares to officer employee under bonus and share compensation. Akka boonesiitti yookiis akka compensationitti maaliif ofiseerota akkasuma employeesaaf kaampaaniin maal godha akka compensationitti yeroo kaffaluu fi sheeriin isa barbaachisa. Sheerii sana argachuuf jedheeti kan inni reacquire godhu jechuudha. Old shareholderoota irraa kan inni deebisee bituuf jechuudha. Inni kabiraan to enhance the share market value. Market value sheerii sana fooyyessu yookiis immoo akka inni dabalu gochuufidha. Kaayyoon treejerii sheerii bituu kanaa jechuudha. Inni kabiraan to have additional shares available for use in acquisition of other company. Yeroo other company accuse godhu jechuudha. Sheeriin ni barbaachisa. Sheeriin gahaa ta'iniif sheeriin jechuudha yeroo acquire godhan. More waggaa arfaffaarratti ni barattu isa kana. Kanaaf yeroo kana kaampaanii biraa acquire gochuu fi sheeriin gahaa ta'e isa barbaachisa. So sababa kanaaf deebiseeti maal godha reacquire godha jechuudha. Inni kun treasury sheerii kan inni bituuf jechuudha. Inni kabiraan to increase earning per share. Amma gaafa acquire godhu maalidha? Gaafa acquire godhu jechuudha kaampaaniin earning per share isaa hin dabalaa jechuudha. Maaliif amountiin share outstanding gaafa hir'atu earning per share kana jechuun earning per share ni beektu mitiidha. Net income over outstanding share. Yeroo outstanding share hir'atu jechuudha. Maalidha? Earning per share ni dabalaa jechuudha. Tokko kaayyoon treasury share tokko isa kanadha jechuudha. Maali? Earning per share increase gochuufidha jechuudha. Isa kana beekuuf sinirra jiraata. So akkamitti akka galmeessinu sun barbaachisa beekuun purchase of treasury share. Kaampaaniin generally use cost method. Yeroo baay'ee maal fayyadama? Kaampaaniin treasury cost method fayyadama jechuudha. So yeroo bituu jechuudha. Yeroo reacquire godhu treasury share akkamitti galmeessina isa jedhuu fi maal goona amountiin inni ittiin bite sana maal goona treasury share goone debiitii goona jechuudha. Debiit goona isaa booddee maal goona kaashii keenya immoo maal goona credit goona jechuudha. Gaafa reacquire godhu treasury share debiit goona kaashii keenya credit goona jechuudha. Maaliif kaashii baaseeti sheerii bitaa jira waan ta'eef. Treasury sharing kanaaf maalidha? Kontiraa equity accountidha jechuudha. Kana jechuun equity accountii hir'isaa jechuudha. Treasury sharing kana beekuu qabdu. Kontiraa gaafa jedhu faallaasaa jechuudha. Kan hir'isu jechuudha. So treasury sharing kontiraa equity accountidha. Kana jechuun immoo equity hir'isa jechuudha. Yeroo galmeessinu immoo amountiin ittiin bite sana debit amountii sanaan treasury share debit goona cash credit goona jechuudha. Kana beekuu qabdu. For example, assume C corporation repurchase 500 share of its $10 per common stock at 25 per share jedha. Kana gaa akkamitti akka galmeessinudha gaammanni. Akkamitti akka record goonu. Meeqa repurchase godhe yookaas reacquire godhe share 500 jechuudha. Meeqaan $25 per share isaa jechuudha. Kanaaf treasury share goone treasury share jenne treasury share meeqaan debit goona 500 baay'isuu 25 jechuudha. 500 baay'isuu 25 debit goona kaashii keenya meeqaan credit goona jechuudha. 500 baay'isuu 25 kanaan credit goona jechuudha. Karma salphaan jechuudha. Akka kanaatti galmeessina jechuudha. Galmeessuunsaa salphaadha. Egaa inni kabiraan immoo treasury keessatti waan beekuu qabdan treasury sana immoo gaafa dhaqee maal godhu gaafa dhaqee gurguru jechuudha. Amma immoo treasury share
reacquire godhe sheerii mataasaa. Isa reacquire godhe san immoo deebisee gaafa gurguru immoo intirii akkamii nu barbaachisa isa jedhu beekuu danda'uu qabna jechuudha. So sale of treasury share ilaallaa jechuudha. Dura reacquire godheera isa reacquire godhe yoo sale godhe immoo akkamitti akka galmeessinu jechuudha. For example, assume C corporation sells 200 share of treasury stock for $25 per share. jedha. The treasury stock had been purchased for 25 per share. The entry to record the transaction is that maal jechaa jira amma at cost dha kan inni gurgurame jechuudha. Cost jechuun already meeqaan example isa darbe keessatti meeqaan reacquire godhenne 25 reacquire godhe jenne. Amma deebise 25 per share isaa jechuudha. Doolaaruma 25 gurguraa jechuudha. At cost jechuudha. Yeroo kana akkamitti akka galmeessinudha. So as keessatti gaafa dura yeroo reacquire godhu treasury share debit goone. Asitti immoo treasury share credit ta'a jechuudha. Creditii ta'a jechuudha. Kanaaf 200 baay'isuu 25 cash jenne cash meeqaan debit goona 200 baay'isuu 25 kanaan jechuudha. 200 baay'isuu 25 meeqa jechuudha. 25 baay'isuu 2 50 5,000 waan akkasii dhamtiire kanaan debit goona jechuudha. Kaashi treasury share ni maali meeqaan debit ta'a jechuudha. Treasury share 5,000 kanaan 200 baay'isuu 25 isa jennu jechuudha. Isaan credit ta'a jechuudha. Dura kan debitii ture yeroo reacquire godhu amma gaafa sale godhu treasury share creditii ta'a jechuudha. Bifa kanaan qabattu jechuudha. At cost waan ta'eefidha. Yeroo above fi below ta'us ni ilaalla. Yeroo above cost below cost gaafa ta'u jechuudha. Share keessatti gaafa share mataasaa bitee gurguru jechuudha. Gain loss wanti jedhamu hin jiru. Gain loss wanti nuyi galmeessinu hin jiru. Kana beekuu qabdu. Maal dharee bakka sana share premium dha kan nuyi fayyadamnu jechuudha. Malee gain loss wanti jedhamu hin jiru. Share mataasaa bitee gaafa gurguru gain loss wanti jedhamu hin jiru jechuudha. Kaampaaniin gaafa akkas godhu. Amma immoo maal jedha examplein kuni treasury share kan hin gurgure amma 200 gurgure additional share dura meeqa acquire godhe ture reacquire godhe 500 ture kan inni dura reacquire godhe example jalqabaa keessatti yoo yaadatte as keessatti dura at cost meeqa gurgure 200 gurguree ture meeqaan 25 bitee 25 itti gurguraa jechuudha. Amma immoo faallaa sana maal gochaa jira C corporationiin kun share 200 maal godhe treasury share jechuudha. 30 gurguraa jira as keessatti doolaara 30 meeqaan reacquire godhe dura yookaan meeqaan bite 25 bite yaadadha as keessa 30 gurguraa yeroo kana immoo akkamitti record goonaadha. Sale gochaa jira waan ta'eef kaashiin keenya meeqaan debit taati jechuudha. 30 baay'isuu meeqa 200 kuma jaamitiire kuma jaan debit goonaa jechuudha. 30 baay'isuu 200 isaa booddee treasury sharing keenya meeqaan credit taati costii sanaan credit goonaa jechuudha. 25 baay'isuu 25 baay'isuu treasury share jenne 25 baay'isuu 200 jechuun 5,000 waan akkasii mitiire isaan credit goonaa. Garaagarummaa ishee kana gidduu jirtu meeqatu jira 1,000tu jira. Kanaaf maal goonaa garaagarummaa isaanii kana share premium treasury jenne share premium treasury jenne meeqaan credit goona jechuudha 1,000 garaagarummaa ishee kanaan jechuudha. Share premium jenne galmeessinaa jechuudha. Garaagarummaa 5,000 fi 6,000 gidduu kana jiru jechuudha. Maaliifi 25 kan reacquire godhe san amma meeqaan sale gochaa jira 30 sale gochaa jira waan ta'eef kanaaf kan nuyi kanaan antini goonu jechuudha. Inni kabraan maalidha? Kabraan yeroo below cost amma
Amma immoo isa dura 30 gurgure jechuudha 25 olitti jechuudha. Kostii isa sanaa olitti yeroo gurgure sanaa gaditti yeroo gurgure immoo akkamitti akka galmeessinu jechuudha. Treasury share. So kanaaf amma dura 25 kan acquire godhe sana amma immoo 100 share hafte jechuudha. 500 miti dura treasury sharing kan qabnu. As keessatti immoo 18 kan inni maal gochaa jiru jechuudha. Kan inni gurguraa jiru jechuudha. Below costidha ishee hafte sana 100 jechuudha. Kanaaf amma maalidha? As keessatti kaashii meeqaan deebii ta'a? 18 baay'isuu meeqa? Kaash jenneeti 18 baay'isuu 100. Kumaaf 800 mitiire? Kumaaf 800 deebiit goona jechuudha. Treasury share keenya meeqaan credit goona? Treasury share 25 baay'isuu 100. 2500 mitiire? 2500. 2500 credit goona jechuudha. 25 baay'isuu 100. Amma garaagarummaan 1800 fi 2000 fi 100 gidduu jiru meeqadha? 700dha jechuudha. 700dha jechuudha. Isheenis meeqadha? 7 baay'isuu 100 jechuudha. 25 fi 18 gidduu garaagarummaan jiru meeqadha? 7dha. 7dha. Isaa booddee sheerii 100 waan ta'eef 100 baay'isuu 700. Kanaaf sheer premiumii keenya meeqaan deebiit goona jechuudha. Asitti immoo meeqaan deebiit goona jechuudha? 700 deebiit goona jechuudha. Garaagarummaa ishee jechuudha. Kanaaf kana gidduu garaagarummaa jiru wanti ni gochuuf. Osoo amma kuni kan 700 deebiit goonee fi already 1000 sheer premiumii credit goonee waan jirruufidha. Osoo already share premiumii galmeessine hin qabnu ta'ee jechuudha. As keessatti maal goona ture? Retained earningii ture bakka share premiumii kana kan bu'u jechuudha. Osoo already kumni tokko duraa sun hin jiru ta'e galmeessine osoo hin qabnu ta'e share retained earningii dha ture jechuudha. Deebiitii kan ta'u jechuudha. Deebiitii kan ta'u share premiumii sana retained earningii yoo already share premiumii galmeessine hin qabnu ta'e retained earningii deebiit gochuu qabdu jechuudha. Kana sirriitti yaadachuu qabdu. Yeroo below costii gurguramu jechuudha. Treasury share'iin yoo share premiumii dura hin qabdan ta'e maal gootu? Retained earningii deebiit gootu. Yaadatti qabadhaa isa kana. More irra deebiidha waan ta'eef warreen kana hojjechaa deema. Kallattiidhaan maalitti dabarraa? Dividendii fi splititti ceenaa jechuudha. Egaa dividendiin ni beektu. Maalidha? Bifa kaashiidhaan, bifa sheeriidhaan maal godhaaf jechuudha. Yeroo corporationin shareholderoota isaaf kaffalu inni kun dividendiidha jechuudha. Yookiis immoo the distribution of cash or share to shareholders on pro rata or proportional to ownership basis. Proportionii sheerii isaan achi keessaa qabaniin kaampaaniin sun yeroo shareholderoota isaaf kaashii haa ta'u, sheerii haa ta'u yeroo distribute godhu yookiis immoo kennuufi jechuudha. Inni kun jechuudha. Gosoota dividendii immoo gosa garaagaraatu jira. Inni kaashii ta'uu danda'a, property dividendii ta'uu danda'a, sheerii ta'uu danda'a, yookiis immoo promissory not to pay kaashii bifa promissoryidhaan yookiis bifa payabiliidhaan yeroo inni issue godhu jira jechuudha. Yookiis immoo liquidating dividend kan jennus ni jira. Liquidating dividend jechuun immoo kaapitaala isaarraa yookiin share capital jennee kan galmeessine sanarraa gaafanni maal godhu? Gaafanni dividendii kaffalu liquidating dividend jedhama jechuudha. Yeroo equity'n hin jiraanne sun hin jiraanne yeroo inni share capital isaarraa kaffalu liquidating dividend jenna jechuudha. Kanaaf type dividend as keessa kaashii ta'uu danda'a, property ta'uu danda'a, share ta'uu danda'a, promissory note ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf isaan kanallee beekuun sinirra jiraata jechuudha. Inni kabiraan accounting for cash dividend kan jedhu gadi fageenyaan ilaalu nurra jira. For a corporation to pay cash, it must have one retained earning. Kaampaaniin tokko yookiin corporationiin tokko maal cash dividendii kaffaluuf
waan inni qabaachuu qabu yookiis criteria inni guutuu qabu retained earning jiraachuu qaba. Payment of cash dividend from retained earning is legal in all jurisdiction jedha. Retained earning kan inni irraa cash dividend kaffalu jiraachuu qaba jechuudha. Inni kabiraan maalidha? Adequate cash qabaachuu qaba. Kaashii gahaa ta'e dividendii sana kaffaluuf kaashiin gahaa ta'e jiraachuu qaba jechuudha. A declaration of dividend by board of director declare gochuu qaba jechuudha. Kabiraan dividend jechuudha. Wanti si yaadachuu qabdan as keessatti kaampaaniin tokko bu'aama buufateef jechuudha dirqama dividendii kaffaluu hin qabaatu jechuudha. Kan inni dirqama ta'u declare yoo ta'e qofaadha. Yoo declare ta'e bakka liability irra jira jechuudha yookiis dirqama jechuudha. Sana dura garuu waanuma bu'aa buufatee fi dirqama kaffaluu hin qabu jechuudha dividendii kaampaaniin tokko jechuudha. So waan inni qabaachuu qabu cash dividendii kaffaluuf corporation retained earning jiraachuu qaba, inni adequate cash jiraachuu qaba, inni kabiraan declare ta'uu qaba jechuudha board of director. Haga declare hin taanetti cash dividend wanti jedhamu hin jiru jechuudha. So yeroo dividendii kaffalu jechuudha deetii waan barbaachisoo ta'an sadiitu jira jechuudha. Isaanis declaration date, record date fi payment date kan jennu jechuudha. Declaration date jechuun yeroo board of directoriin dividendii declare godhu jechuudha. Yeroo kaffaluuf jecha commitment itti seenu jechuudha. Yookiis immoo liability incur gochaa jira jechuudha. Declare godhe jechuun. Bara kana hamma kanan kaffala jedhee gaafa board of directoriin dividendii declare godhu jechuudha. Inni kun declaration date jedhama jechuudha. Yeroo board of director as keessatti Monday Decemberii meeqa jedha? Decemberii tokkorra declare godheera as keessatti jechuudha. Dhaabbanni kuni ishee kun declaration date dha. Kabiraan record date kan jirti jechuudha. Record date jechuun immoo registered shareholders are eligible for dividend jechuudha. Record date'n maalidha? Registered shareholderoonni dividendii kana fudhachuuf eligible moo eligible miti kan jedhan yerootti adda ba'anidha jechuudha. Namoonni dividendii fudhatanii fi fudhachuu hin qabne yerootti adda ba'an record date jechuudha. Yeroo sana assess godhaa kamtu eligible dha dividendii fudhachuu fi kamtu eligible miti kan jedhu adda baasaa jechuudha. Record date kanarratti asirraa yoo ilaaltan Decemberii 20 kabiraan payment date dha. Deetii waan sadiitu jiran. Payment date'n immoo yerootti bifa kaashiidhaan yookiis sheeriidhaan yeroo inni kaffalu jechuudha. Inni kun payment date dha jechuudha. As keessatti declaration date irratti liability incur godha jechuudha. Kanaaf retained earning ni hir'isa, isaa booda liability immoo ni dabala jechuudha. Declaration date irratti jechuudha. Declaration date irratti liability ni dabala, equity ni hir'isa jechuudha. Equity akkamitti hir'isa? Retained earning waan hir'isuuf equity ni hir'isa jechuudha. Record date irratti immoo maalidha? Waan affect account affect godhu waan hin qabneef wanta galmeessinuu hin qabnu jechuudha. Record date irratti. Payment date irratti immoo liability isa already galmeessinee turre sana decrease goona, assetii keenyas decrease goona jechuudha. Kanaaf payment date irratti liability ni hir'ata, assetii ni hir'ata jechuudha. Warreen kana sirriitti beekuu qabdu. Sirriitti yaadaan qabadhaa waan warreen amma jedhu kana jechuudha. Isaan kunis akkamitti akka galmeessinu beekuun nurra jiraata jechuudha. Payment date irratti akkamitti galmeessina, record date irratti record barbaachisamoo barbaachisu kan jedhu kana beekuu qabna jechuudha. For example jedha, on December 1, 2020, the Director of Media General declared 2.5 per share cash dividend on 100 share of 1000 share of 10 par value ordinary share. The dividend payable on January 22,
shareholder of record on December 22 jedha. Dividendiin kan inni declare ta'e meeqarraa Decemberii 1 2020 irra declare godhe. Kan inni kaffalamu meeqadha? January 20. Record date isaa immoo Decemberii 22 dha jechuudha. So yeroo kana declaration date irratti, record date irratti, akkasuma payment date irratti galmeessaa jedha. Yeroo kana declaration date December 1 kana irratti akkamitti galmeessina? Cash dividend or retained earning yoo jenne isheen kun sirriitti ifaadha. Sirriitti yoo sirrii dividend retained earning jettan sirriitti siniif ifa. Cash dividend jechuurra iddoo kana keessoon garuu cash dividend ma jedha. Garuu confuse gochuu waan danda'uufi maal gootu? Retained earning debit gootu bakka kanatti sirriitti akkasiniif ifuuf jechuudha. Retained earning jettu. Cash dividend or retained earning jettanii 50 debit gootu. Declaration date irratti dhabaayisu. Kabra maal goona? Dividend payable keenya immoo cash dividend payable jennee immoo meeqaan credit goona jechuudha. Liability dabalaa jirra jechuudha. Asitti equity hir'isaa jirra. Bifa kamiin? Retained earning waan hir'isaa jirruuf jechuudha. Asitti retained earning debit waan gochaa jirruuf equity keenya hir'isaa irraa liability immoo dabalaa irra. Cash dividend payable jennee immoo maal goona jechuudha? Credit goona jechuudha. Liability kargooni waan ta'eef declaration date irratti. Kabraan December 22 irratti kana jechuun record date irratti jechuudha. Yeroo record ta'an warri shareholderoonni dividendiif eligible ta'an yeroo isaan record ta'anii yeroo kana entry nu barbaachisu hin jiru jechuudha. Maaliif accounting affect ta'e waan hin jiraanneef jechuudha. Isaa booddee payment date irratti akkamittidha kan jedhudha. Payment date irratti immoo maal goona jechuudha. Dura maal goona irraa asitti immoo cash dividend payable keenya debit ta'a jechuudha. Ni hir'ata jechuudha liability. Liability sana ofirraa kaffalaa irra waan ta'eef ishee 50 kana debit goona. Cash dividend payable debit meeqaan 50. Isaa booda kaashiin keenya meeqaan credit ta'a jechuudha. Aseetii hir'isuuf jechuudha. 50 credit ta'a jechuudha. Payment date irratti dha jechuudha. Asitti declaration date irratti retained earning or cash dividend debit, cash dividend payable credit, record date irratti no entry dha. Payment date irratti immoo cash dividend payable yookaan liability debit ta'a. Caashiin keenya yookaan aseetiin keenya credit ta'a. Hin hir'ata jechuudha. Kanaaf kana beekuu qabdu. Payment date irratti aseetiinis liabilitiinis ni hir'atu jechuudha. Warreen kana sirriitti beekuu qabdu jechuudha. Kabiraan dividend preference dha. By the way kana sirriitti fixan jechuuni maalidha? Advanced chapterii tokko akka fixaa jirtanitti yaaddanii sirriitti dhaggeeffachuu qabdu. Sirriitti bakka kanatti fixanii darbuu qabdu jechuudha. Dividend preference gosoota shareholderoota meeqatti qoodnee ilaalle irra dura preference fi common shareholder or ordinary shareholder jenneerra. Preference shareholderoonni preference right qabu dividend irratti kan jedhu ilaalaa turre jechuudha. Preference right jechuun dursanii dividendi eenyutu fudhata? Preferred shareholderootatu fudhata jechuudha. Dividendiin isaanii sunis already known dha. Dhaabbataadha waan ta'eef constant percentage ta'e wayii fudhatu waan ta'eef maalidha? Right akkasii qabu jechuudha. Kanaaf residual claimers dha jenne ordinary shareholderoonni. Sababni isaas erga preferred shareholderoonni fudhatu waan ta'eef dividendi jechuudha. Osoo isaan hin fudhatanii kanaaf dividend preference ilaallaa jechuudha as keessatti. Right to receive dividend before ordinary share dha gabaabumatti. Per share dividend amount is stated as a percentage of preference share par value or as specified amount jedha. Amount already specified ta'e yookiin beekame akkasuma percentage ta'e wayii fudhatu jedhee isinitti meera. Egaa konseptii biraan as keessatti beekuu qabdanii maalidha?
cumulative dividend kan jennu jechuudha. Cumulative dividend maal akka ta'e preference shareholder must be paid both current year dividend and any unpaid prior dividend before shareholders are paid dividend. Cumulative jechuun amma bara darbe hin kaffallee fi yoo ta'e cumulative yoo ta'an jechuudha. Preferred shareholderoonni kan bara darbee fi kan baranaa fudhatu jechuudha dividendii. Yoo barana profitii argate profitii kaffale jechuudha. Dividendii kaffale cumulative dividend yoo ta'e jechuudha kan baranaa fi kan bara darbee kaffalaa fi jechuudha. Durseetii eenyu dhaabbanni suni durseeti current year fi unpaid prior year dividend kaffalaa fi jechuudha. Osoo eenyu hin fudhatiini osoo common shareholderoonni yookaan ordinary shareholderoonni osoo hin fudhatiin jechuudha. Dursanii isaantu fudhata. Prior year dividend yookaan dividend in arrears jedhamti karaa maqaan ishee biraan jechuudha. So sana lamaan fudhatee ka'eeti isaa booda inni irraa hafe kan eenyu taachuudha kan ordinary shareholderootaa ta'a jechuudha. Cumulative dividend gaafa jennu fakkeenyaa naa ilaallume. Illustration. A scientific leasing has 500 share of 5% 100 par value cumulative preference share outstanding. Each 100 share pays 7 isheen kuni pound in fakkaatti pound dividend jedha. Kana jechuun 7 pound jechuun 7% of 100 jechuudha. The annual dividend is pound of 35,000 jedha. Kana jechuunis 5,000 times 7 jechuudha per share insa. Kanaaf dividend are 2 year in arrears. In arrears jechuun dura kan hin kaffalamne jechuudha. Waggaa lamaaf osoo hin kaffalamiin darbeera jechuudha. Preference shareholder are entitled to receive the following dividend. Cumulative dividend dha jenneerra waggaa lamaaf immoo osoo hin kaffaliin darbeera jechaa jira as keessatti jechuudha. Already kan kaffalamuu qabu osoo hin kaffaliin waggaa lamaaf darbeera cumulative dha. Preference shareholderoonni sun jechuudha. So as keessatti maalidha jechuudha. Kan waggaa lamaa dursee kaffalaa isaa booda maalidha kan bara kanaa kaffalaa jechuudha. Amma gaas keessatti 7% dha kan inni kaffaluu fi qabu jechuudha dhaabbataan jechuudha. Kanaaf 7% jechuun 7% of 100 par value jechuun meeqa 7 jechuudha. Per share itti gaafa deebi'u 7 per share jechuudha. 7 share immoo meeqadha kan inni qabu of harkaa qabu 5,000 dha. 5,000 baay'isuu 7 jechuun meeqadha 35,000 jechuudha. 35,000 ka kaffalaa fi deemaa jechuudha waggaa waggaan preference shareholderoota kanaaf jechuudha. Dividendin gaafa declare ta'u meeqan kaffalaa deema 35,000 jechuudha. Kanaaf cumulative preferencein kuni waggaa lamaaf immoo osoo hin kaffalamiif hin darbe jechuudha. Waggaa lamaaf osoo hin kaffalamiif hin darbe bara kana gaafa kaffalamu jechuudha. Kan waggaa lama hin fudhatiin sanaa fi kan baranaa kana walitti kaffalaa jechuudha. Amma kan waggaa lama waggaatti 35,000 jechuudha. Sorry waggaa jechuudha. Quarterly illee kaffaluu danda'a. Kan barootan darbanii yookiis kan waggoota darbanii sana kaffalee fi baranas kan baranaas maal godha ni kaffalaa jechuudha. Waggoota lama kan darbanii meeqadha 35 baay'isuu 2 70. Current year dividend 35,000 walii gala kan waggaa 3 jechuudha. Kan waggaa 3 meeqa kaffala jechuudha 1,500 kaffalaa jechuudha bara kana jechuudha. Yoo bara darbe osoo hin kaffaliin darbe cumulative dha immoo yoo ta'e jechuudha. Kana beekuu qabdu. Akka kanaattidha kan hin kaffalamne bifa kanaan kaffalamaa deema jechuudha. More examplein dabalataa tokko siniif dabaleeni kabiraatti ceena jechuudha. Allocating cash dividend between preference and ordinary share jedha. Holders of cumulative preference
share must be paid any unpaid prior dividend and their current year dividend before shareholders receive dividend jedha. Cumulative dha yoo ta'e osoo ordinary sharein hin fudhatin kan baroota darbanii osoo hin kaffalamiin darbanii sanaaf kan baranaa erga preferenceotaaf kaffalamee booda ordinary sharein kaffalama jechuudha. Akkamitti akka hojjetamu ilaalaa haa deemnu. Fakkeenya tokko siniifan dabala. Example jedha on December 31, 2019 EBR Corporation has 1000 share of 8% 100 par value cumulative preference share jedha. It also has 500 share of 10 par value ordinary share outstanding jedha. At December 31, 2019, the director declared 6,000 cash dividend. Calculate annual preferred dividend jedha. Maal jedha as keessatti kuma tokko sharein kuma tokko eenyuun qabameera preferred shareholderootadha. Isaanis dividendii percentii 8 kan citaa fi deemu jechuudha. Hagam immoo qaba ordinary share immoo hagamtu jira 50,000tu jira jechuudha. 50,000tu jira. Isaanis immoo par value isaa 1,000 kan ta'e meeqa jira 50,000tu jira. Kanaaf annual dividendii annual preferred dividendii calculate godhaa nuun jechaa jira jechuudha as keessatti. Kanaaf yeroo calculate goonu maal goona dursine 8% waan ta'eef maal goona kan preferred calculate gochuuf annual dividendii kaffalamaa fi deemu baruuf 100 baay'isu 8% jechuudha. Constant waan ta'eef baay'isu sharein hold godheeru jechuudha 1,000 jechuudha. Kanaaf annual dividendiin isaa 8,800tu kaffalamaa fi deema jechuudha. 8,800tu kaffalamaa fi deema. Isaa booda maal godhe at December 1 jedha cash dividendii 2019 December 31 irratti immoo cash dividendii hagam declare godheera jechuudha. 6,000 declare godheera jechuudha. Kanaaf gaafa 6,000 declare godhu hundi ishee eenyutu fudhata jechaadha. 6,000 sana preferred tu fudhata jechuudha. Maaliif irraa hafee eenyuun hin ga'u ordinary shareholderoota. Even kan preferred shareholderoota iyyuu hagam tafa jechuudha. In arrear ta'ee jechuudha. Unpaid ta'ee hagam tafa 2,000 tafa jechuudha. 2,000 suni bara dhufu kaffalamte jechuudha yoo cumulative ta'e. Kanaaf 6,000 cash dividendii yookaas retained earnings jenne debit goona. Dividend payable keenya 6,000 credit goona jechuudha. Bifa kanaan. Kanaaf amma bara dhufu jechuudha. Amma yeroo darbe 6,000 declare godhe mitiire. Bara kana immoo 2019 irratti 6,000 declare godhe. Bara kana immoo meeqa declare godhe? 50,000 declare godhe cash dividendii. So kana akkamitti ordinary share fi preferred shareholderootaaf akkamitti akka qooduu qabnu beekuu nurra jiraata jechuudha. Kanaaf amma maalidha total dividendii hagamtu declare ta'e 50,000. 50,000tu declare ta'e sana keessa preferred shareholderoon hammam argachuu qabu. Cumulative dha as keessatti assume cumulative preferred shareholderoota. Kanaaf maal goona osoon kaffalamiin kanaaf yeroo darbe 6,000 duwwaa declare godhe 8,000 immoo fudhachuu qabu waggaan percentii 8 waan ta'eef jechuudha. 2,000 osoon kaffalamiin haftee isheen egaa dursa kaffalamti isaa booddee kan baranaa kaffalaaf jechuudha. Kan bara kanaa immoo 8,000 jechuudha. 8,000 fi 2,000 10,000 jechuudha. Kanaaf jalqaba preferred shareholderootaaf 10,000 erga laannee isheen irraa haftu shareholderoota common shareholderootaaf hafti jechuudha. Isheenis meeqa 50,000 hir'isuu 10,000 common shares fi qoodamti jechuudha. 40,000 isheen hafte. Bifa kanaan classify goon. Dabalataan more caalaatti dubbisa. Kan biraan illee jira. Cumulative non cumulative kana qofaa osoo hin taane participating non participating kan jennullee jechuudha. Non participating gaafa jennu immoo maalidha?
erga cumulative kanneen kana fudhatee ka'e ammas erga shareholderoonni percentii maalidha participating keessatti yaada kana sinii kaasa asirratti yoo argachuu baattan irra jechuudha. Participating dha jennaan amma shareholderoota kanaaf 10,000 laanne jechuudha. Shareholderoota kanaaf isaa booda percentii 8 fudhatu amma eenyu common shareholderoonni jechuudha. Participating yoo ta'e percentii 8 sheerii isaanii jechuudha. 50 dha miti ni yaadattu yoo ta'e shareholderoota example sana keessatti percentii 50 percentii 8 sana fudhatanii ka'aniiti isaa booda maalidha dividendiin inni hafe sun jechuudha. Percentage isaa sanaatiin qoodamaa deemaa jechuudha. Eenyu gidduutti participating preference shareholder waan ta'aniif common shareholderootaa fi preference shareholderootaaf qoodamaa jechuudha. Erga yoo participating ta'e maalidha jalqaba cumulative fi current dividendii fudhatu eenyu preferred shareholderoon. Isaa booda waa'ee participating naasaa jira. Isaa booda maalidha participating waan ta'eef percentii 8 sheerii isaanii fudhatu ammammoo eenyutu jechuudha common shareholderoota. Isaa booda inni hafe percentage yookaan proportionally eenyu gidduutti qoodamaa deema jechuudha. Preferred fi ordinary qoodamaa deema jechuudha. Yeroo participating example isa telegram irratti dhaalattan siniif kaa achirra deemtanii ilaaluu dandeessu. Salphaatti siniif gala jechuudha. Deeply adda baasuuf jechuudha. Kana jedhee yoon darbe gahaanatti fakkaata. More accounting tool irratti waan ta'eef gana advanced irratti gaafa barattan caalaatti kana siniif galaa deema. Ani kanuma yoon jedhee darbe gaariin fakkaata. Kaani ofii keessan ilaalaa jechuudha. Warreen kana example deddeebiinsaa waan ta'eef hagas mara barbaachisaa miti jechuudha. Isa xaanutti haa ceenu. Accounting for share dividend kan jedhu haa ilaallu. Murteessaadha jechuudha. Amma dura maal ture jechuudha? Kaashiidha ture kan inni akka dividendiitti kaffalaa ture jechuudha. Amma sheeriidha kan inni kaffalu jechuudha. Kaashii otoo hin taane sheerii bifa dividendiitiin gaafa kaffalu jechuudha. So a pro rata or proportional ownership to ownership distribution of corporation own share to shareholder jechuudha. Kun amma siniin jedhe kaashii otoo hin taane bifa sheeriitiin gaafanni dividendii kaffalu jechuudha. Inni kun immoo sababa maaliif share dividendii kaffala corporation kun isa jennuufi tokko to satisfy shareholders dividend expectation without spending cash. Kaashii osoo hin baasin dividendiidhaan dividend expectation isaanii jechuudha satisfy gochuufidha jechuudha. Hin kaffalleerra kaffalee wayya mitiire kaffaleera waan jedhu wayya mitiire yoo kaashii of harkaa dhabeeyyu jechuudha. Kaffaluu danda'a taanaan more yoo sheeriidhaan kaffale more filatamaadha. Maaliif expect godhu waan ta'eef shareholderoonni jechuudha. By the way dividendiin kaffalamuuf dhiisuunsa market price kaampaanii sanarratti effectii qaba waan ta'eef baay'ee murteessaadha jechuudha. Karaa biraa marketability corporationii sheerii corporationii sana baay'ee increase godha jechuudha. Gaafa sheerii maal godhu share dividendii gaafa kaffalu jechuudha. Inni kabiraan emphasize the portion of shareholder equity has been permanently reinvested in business. Deebisanii maalidha? Maalirratti xiyyeeffataan kun portioniin shareholder equity sanaa sun deebi'ee akka biizinesii sanarratti invest godhetti maal godha? Xiyyeeffannoo keessa galchuu jechuudha. Bifa kanaani maalidha? Accounting for share dividendii kana keessatti small share dividendii kan jennuu fi large share dividendii kan jennu jira jechuudha. Inni kunis small share dividendii kan jennu percentage 20 fi isaa gadi yoo ta'e jechuudha. Isaa fi
isaa ol yoo ta'e immoo 20 haga 25 ol yoo ta'e immoo large share dividend. Yoo percentage small share dividend yoo ta'e fair value dhaan fair market value dhaan galmaa. Maaliifi effectiin isaa jechuudha. Maal assume godhaniiti market price outstanding share irratti little effect waan qabuuf share dividend jenna. Kanaaf kan inni galmaa'u fair market value dhaan. Large share dividend immoo 20% haga 25% olitti waan ta'eefi maalidha market price outstanding share sana irratti effectii guddaa waan qabuuf maal jenna large share dividend dha. Innis par value dhaan galmaa jechuudha. Yoo immoo 20 haga 25 kana gidduu yoo ta'e maalidha professional judgment dhaan kan inni murtaa'u jechuudha. Yeroo baay'ee qormaataaf waan akkasii hin ba'u garuu professional judgment barbaachisaa jechuudha. Effectiin inni market price irratti qabu ilaalameeti large fi maalitti smallitti kan inni qoodamu jechuudha. 20 haga 25 kana gidduutti kan argamu yoo ta'e jechuudha. So kanaaf small share dividend kan jennuu fi large share dividend kan jennu jira. Isaanis percentage kanaan murtaa'u. Yoo small ta'e fair market value, yoo large ta'e maalidha par value dhaan galmaa'uu qaba jechuudha. Intrinsaa akkamitti akka galmaa'ullee beekuun nu barbaachisaa jechuudha. Kabraan as keessatti so Danshu Ltd declares a 10% share dividend on its 50,000 share of 100 par value ordinary share jedha. The fair market value of its share is 150 per share. Record the entry on the declaration date. Declaration date irratti share dividend akkamitti akka galmeessinu. So kanaaf yeroo kana maal goona jechuudha. Maal debit goona share dividend or retained earning keenya debit goona, ordinary share dividend distributable jenne credit goona jechuudha. So kana beekuun sinirra jiraata jechuudha. Kanaaf yeroo galmeessinu share dividend or retained earning keenya meeqaan 750 debit goona. Ordinary share dividend distributable jechuun par value isaas 100 miti jire 50 baay'isuu 100 meeqa 500 debit goona. Share premium garaagarummaa isheetiin immoo maal goona jechuudha. Share premium ordinary jenne credit goona jechuudha. Share kanaas naabuta gara cina kanaatti jechuudha. Share dividend bifa kanaan qopheessinaa jechuudha. Effectiin equity irratti qabu as keessatti ni ilaalla jechuudha caalaatti. Maal effectii akkamii qaba equity irratti kan jedhu. Equity ni hir'isa. Outstanding share immoo ni dabala jechuudha as keessatti. Maaliif share issue akka bifa issue share kaffalaa jira waan ta'eef akka dividendiitti yookiis bakka kaashii share kaffalaa fi jira waan ta'eef share dabalaa jira jechuudha amma as keessatti. Kanaaf equity section keessatti gaafa ibsinu maal jechuudha equity ni dabalaa jechuudha. Caalaatti effectii isaa ilaalaa ni deemna sirriitti jechuudha. When Danshu issues the dividend share at debit ordinary share distributable gaafa kaffaluudhaan kun gaafa kaffalu maal godha asitti sagalmeessine kun payment date irrattidha. Record date irratti hin barbaachisu payment date irratti hin galmeessina. Jalqaba record declaration date irratti kana galmeessine turre jechuudha. Share dividend yookaan retained earning 750 debit goone ordinary share dividend distributable 500 share premium 250 credit goone amma immoo yeroo pay godhummoo akkamitti akka galmeessinu yeroo pay godhummoo ordinary share dividend distributable keenya meeqaan debitaa 500 debitaa share capital keenya immoo meeqaan credit ta'a jechuudha. Share capital share kaffalaa jira dura silaa maal ture
kaashii ture, aseetii ture kan inni affeekti godhu. Amma maal godha jechuudha? Affeektiinsaa equity marraa jechuudha. Compositionii equity affeekti godha malee equity hin dabalus hin hir'isu. Garuu maalidha? Compositionii isaa jijjiiraa jira. Share capitalii ni dabala, retained earning hir'isaa jira jechuudha. Kanaaf share capitalii keenya credit goona jechuudha. Creditidha isheen kuni, isheen jalaa kun jechuudha. Inni kun debitiidha. Ordinary share dividend payable debit goona, share capitalii keenya credit goona jechuudha. Effectii isaa sirriitti ilaala. Effectii share dividend jechuudha. Already kan jiru ture 500. Amma meeqa ishuu godheera? Share dividendii hagam 500 mitiire 500 sirriidha. Maalidha? Dura miliyoona 5 ture, amma 500 wantin ishuu godheera. Kanaaf maalidha? After dividendii maal ta'a jechuudha? Share capitaliin keenya 500 dabalaa jira jechuudha. Share capitaliin ni dabala. Equity'n immoo ni hir'ata. Equity'n immoo hir'achaa jira. Effectii isaa asii after dividendii fi after share dividendii, before share dividendii maal akka ta'e ilaalaa deemuu qabdu jechuudha. So asitti immoo equity'n amma meeqa ture? 300 ture. Sana keessa 750 share dividendii kaffallee hamma sanaan hir'ataa jechuudha. Meeqatti gala? Miliyoona 2 fi 250 miliyoona 3 irraa jechuudha. Kanaaf compositionii isaa jijjiiraa jechuudha. Garuu total equity'n keenya hin jijjiiramu. Total equity'n keenya before share dividendii, after share dividendii waluma qixaa jechuudha. 800 jechuudha. Kanaaf outstanding sharing keenya already dura meeqa ture? 50 ture. Amma meeqaan dabaleera jechuudha? 5,000 dabaleera jechuudha. Maaliif bifa sheerii hagam kaffalee 5,000 jechuudha. Sheerii outstanding another sheerii 5,000 dabaleera jechuudha. Asii fakkeenya kanarraa akkuma ilaaltan jechuudha. Isa kanarraa. Kanaaf kana beekuu qabdu. Kanaaf compositionii equity jijjiira malee equity affecting godhu. Equity compositionii isaa jijjiira garuu value'n equity sana hin jijjiiramu. Kana jechuun compositionii jijjiira jechuun retained earning ni hir'isa. Share outstanding share fi share capitalii keenya immoo ni dabala jechuudha. Kanaaf isa kana beekuu qabdu. Effectii isaa kana sirriitti adda baastanii beekuu qabdu. Baay'ee qormaatarra kan gaafatamtan isa kana waan ta'eef jechuudha. Isa kana ergan jedhee effectii isaa warruma nama isinitti hime kanadha. Effectii isaa warruma kanadha. Warruma nama isinitti hime kana jechuudha. Kana sirriitti qabadha. Kana jechuun compositionii isaa jijjiiran jedhee. Kana jechuun outstanding share'n dabala. Yookaas immoo share capitalii keenya ni dabala. Market value ni hir'isa. Akkasuma maalidha? Retained earning keenya ni hir'isa. Baalaansii equity keenya garuu hin jijjiiru kan jedhu beekuu qabdu jechuudha. Warra kana sirriitti qabadha. Kabiraan share dividendii kana wajjin kan wal fakkaatu garuu immoo tokko kan hin taane share split waliin ilaallee xumurru jechuudha. Share split jechuun maal akka ta'e sirriitti adda baastanii beekuu qabdu jechuudha. Sorry kan amma isinitti hime sorry. Share dividendii fi share split walitti sin jalaan makee kana jechuun garuu kanan afaaniin dubbadhe maalidha? Share dividendii. Share split'n immoo maal akka ta'e? Share dividendii wajjin wal fakkaata garuu tokko miti. Share split kan jennu issuance of additional share to shareholders according to percentage of ownership dha. Additional share gaafan issue godhu jechuudha. Inni kun immoo maalidha? Reduction in par value or stated value. Par value yookaan stated value isaa ni hir'isa. Kabiraan maalidha? Outstanding share maal godha jechuudha? Ni dabala. Market value ni hir'isa. Garuu
Inni kuni akka share dividendii compositionii sin jijjiiru maalidha? Equity keenyas hin jijjiiru jechuudha. Compositionii equity keenyas hin jijjiiru, maalis hin jijjiiru jechuudha. Baalaansii equity keenyas hin jijjiiru jechuudha. Effectiin qabu equity irratti jechuudha. Share dividendiin maal godha? Compositionii equity keenya hir'isa share dividendiin jechuudha. Garuu share spliitiin compositionii sin jijjiiru jechuudha. Kan inni godhu maalidha? Outstanding share dabala. Outstanding share dabala. Maal godha? Market value yookaan par value keenya hir'isa jechuudha. Inni kun garuu share dividendiin asitti outstanding sharein dabala inni retained earningii hir'isa. Outstanding shares in dabala. Inni kun immoo share dividendiin immoo maalidha? Outstanding sharein dabala. Market value yookaan par value ni hir'isa jechuudha. Inni sun share dividendii par value affecting godhu. Par value affecting godhu. Inni kun garuu ni hir'isa jechuudha. Share split jechuun yeroo baay'ee effectii amma 4-4-1 stock split for shareholder jechuun kana jechuun maalidha? 4-4-1 jechuun outstanding sharein keenya ni hir'ata jenneerra. Maaltu immoo dabala jechuudha? Outstanding sharein ni dabala, par value ni hir'ata jenneerra. Kana jechuun amma already share split dura meeqatu issue ta'eera? 10 4tu issue ta'eera. Amma gaa 4-4-1 jechuun meeqaan dabala jechuudha? 4 jechuudha. Si 4 dabala jechuudha. Kana jechuun 4 baay'isu 4 jechuudha. 16 ta'a jechuudha iddoo kanatti. 10 si'a 16 ta'a jechuudha. Asitti 4 ture, asitti 16 ta'a jechuudha. Market value isaa ammoo sanaan hir'ata jechuudha. Mee example haa ilaallu. Effect of Danshu Ltd assuming that its split is 50,000 ordinary share on 2-4-1 basis jedha. Kana jechuun outstanding sharein isaa maal ta'a jechuudha? Dachaan dabala jechuudha. Wanti maali? Par value isaa immoo maali? Dachaan hir'isaa jechuudha. Kana jechuun dachaan dabalaa jira. Maaltu? Outstanding share. Kan dachaan hir'isaa jiru immoo par value per share jechuudha. As keessatti amma example amma isinitti agarsiise keessatti outstanding sharein maal ta'aa jira? Outstanding sharein dachaa 4 dabalaa jira jechuudha. Par value per sharein immoo dachaa 4 hir'isaa jira jechuudha. Kanaaf effectii isaa ilaalaa meemmaa asitti. Effectii isaa ilaalaa. Maalidha? Already share capitaliin keenya meeqadha? Effectii share splitting qabu. Dura jechuudha. Before split share splitidha. Miliyoona 5tu jira. Affecting qabu share capital irratti share splitting. Kanaaf share splitting keenya after share splitis share capitalin keenya kanuma fakkaata. Retained earnings affecting godhu. Eenyu? Share splitting. Share dividendin affecting godha jechuudha. Isa kana garaagarummaa isaanii beekuu qabdu. Kanaaf total equity keenya garuu akkuma share dividendii affecting godhu. Effectiin isaa eessa jira jechuudha? Outstanding share keenya dachaa lamaan dabalaa jira jechuudha. Maaliif 2-4-1 basis waan jedhuuf jechuudha. Kanaaf 50,000 ture dura ordinary sharein. After share split keenya meeqa dachaan dabalaa jechuudha? 100 ta'a. Par value immoo dachaan hir'isa. Par value dura meeqa ture? 100 ture. Sorry, 100 ture jechuudha. Per share par value keenya 100 ture. Amma meeqatti hir'ata jechuudha? 50tti hir'ata jechuudha. Effectii isaa. More caalaatti ilaaluuf effectii share dividendii fi share split isaan equity irratti qaban ilaaluuf jechuudha. Garaagarummaa isaanii kun iddoo kanatti sirriitti ilaaluu dandeessu. Caalaatti garaagarummaa isaanii adda baasuuf. Original balance isaanii asitti ilaalama. Garaagarummaa share dividendii fi share split adda baasuuf original balancein dura meeqa ture ammas keessatti 1,200,000 jechuudha. After share dividendii meeqa ta'e share capitalin 1,400,000
tuqaa 2.5 ta'e. After share split immoo maalidha? Share capital affect waan hin gooneef isuma duraa wajjin wal qixa jechuudha. Retained earning already kan jiru original balance isaa miliyoona 10. After share dividend meeqa ta'e 750 hir'ate. Example kana irratti jechuudha. Retained earning hir'isaa jira jechuudha. Share split immoo retained earning affecting godhu jechuudha. Lachuun isaanii immoo baalaansii equity hin jijjiirani. Waluma fakkaataadha. Cheenjiin qabu jechuudha. Miliyoona 12 ture. Miliyoona 12 itti fufa lachuun isaanii. Kanaaf share outstanding lachuun isaaniiyyuu hin dabalu. Amountiin isaan ittiin dabalan garaa garaa ta'uyyuu malee jechuudha. Original balance 500 ture. Isaa booda amma meeqatti dabalee after share dividend 500 fi 50tti. Dachaan dabalaa jiraas keessatti immoo 241 share split jira waan ta'eef jechuudha as keessatti fakkeenya kanarra. Kanaaf dachaan dabalaa jira share split booda jechuudha outstanding share. Isaa booda par value isaa irratti affectii kan qabu affectii isaa ilaala. Isaa booda originaliin isaa par value 2 ture. After share dividends 2 garuu after share split tokkotti hir'ataa jechuudha. Dachaan hir'ataa jechuudha. Kana beekuu qabdu. Garaagarummaan share dividendii fi share split gidduu jiru kanadha. Share splitiin kan biraa kan isin beekuu qabdan recording ta'u jechuudha. Maaliif equity affecting godhu waan ta'eef jechuudha. Inni share dividendiin kan inni galmaa'uuf composition waan jijjiiruufidha. Kanaaf kana beekuu qabdu jechuudha. Kana irratti nu ga'a chaapterii kana fixeera. Horaa bulaa galatooma waan isiniin galle koomentii jalatti waan fooyya'uu qabu nutti himuu dandeessu. Nagaan tura.